Nageenyi kiyya akkuma ta'etti isin akka qabu jechaadha. Mee ilaala akka itti huduuda uuman kana dabalan uummanni keenya sheentii Oromoodha. Wallahi namni gartee hiraaree bikka deemu dhabeetiin bineensa kanatti deema. Silaa kun waan itti deemanii miti ilaala akka jiru shabkii kana lubbuu firaa baheetti deema malee namni kun gartanii miti jaalatee miti. Akkasumatti ilaalachuu kiyya kuni dhaamsa kiyya. Mee ilaala akka itti ol ba'an kun amma ijoollee nama hedduu kun amma dallaalachuu kiyyaan kun ni gartee miti. Saniif akka itti ol ba'an laan. Wallahi egaa dhugaa dubbachuudhaaf hangaafa solamaan biyya tarasen akkanumatti seenanitis tarkaanfii irra dhaabatan kan agartanii miti. Asirra ijjechuu dadhabechuudha sodaarraa. Wallahi awwanuma bakka tanatti jagnaa barnooti gartee mee waan akkanaa kana gaa Oromoon bakka hundanuma seenti. Wanni nuti banne tokkittiin waliigaltee qofa dhabne waliigaltee rabbiin nu haa kennu. Wallahi silaa akkatti waa hunda wanni jennu silaa waliigaltee qabaannee biyya keenya irraa turre hinaaffaa fi gartee walkutaa walqoqqooduu san rabbiin nurraa haa qabu jechuudhaaf hin jee kana fakkaatu gaa haalli imala uummata keenyaa gara oomaan kan akkatti seenanii kan margaartan kana jechuu kiyya gaa ilaala akkasumatti. Subhanallah rabbiin sinaa nagu yaa bona gaa. Ilaala kinoo. Sa'aatii asiraadhaa fi magriba jidduudha kaasee nu jirani. Rabbiin nagaa naatiin si yaabu. Wallahi asirratti gaa namatti dhufnaan homa ani hin beeku. Akkasumatti qabadhaa gaa maal akka ta'an ni beektan hundi keessanii. Warri hin beeknes gaa du'aa eegataa fi isiniin ja'a. Sheenyi siyya sana. Ya Allah. Akka fiiguudhaan lubbuudhaa saniif akkatti fiigaa ergaa bachi ba'eechaa wayii ajaa'ibaadha wallahi. Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbiinis gaa kinuu asirratti nama hin qabu. Akka yoo kam takka qabame namni asirratti hin qabamu rabbiin nama eega. Asirratti qabamnaan gaa olii dhumateera jechuu kiyya. Wallahi Allah sub kanaan siin jaa fayyaa ta'aa ulfaadhaa yeroo gaarii qabaadhaa. Lakaan dhumanne ammas namni nama duuduu jira inni ilaala akkasumatti. Viidiyoo sana dammoo ilaalti biran koosiini. Egaa inni akka fakkeenyaadhaaf fudhatu sheer godhechuu.